Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota kiyyaa baga nagaa na idan isin jaa isin irraa badeetiin jira hedduu takkaan irraa badee hedduu tana kun guyyaa 15 akkana caalaa isin irraa badeetiin jira. Akkuma beekamu waan irra jirru ni beektanii waan naaf killeen arraan tanaa wallaahi natti dawwalee ture jawwaala gartee duraan cufamee cufaa jira. Arra kunoo natti dawwalee ture waa naannoo tana jiraatu yaaboo mana kana nama agarsiisee jira mana kanallee waan beeknu fakkaatti. Akkasitti arra leencoollee na bira jiru leencoon keenyallee dalaga kute. Yaaboo mee rabbumaa jira gaa inshaallah rabbumaan naa eegu isin jaa hordoftoota kiyya du'aa godhaa. Akka namni dhufes wanni inni kameeraa kaadhee finni kameeraa uuman qabu taamaaf hin gartee gaayoon najjeessallee hin beeku jee kaadhee. Ollaa kanaan namatti jira olluma kanallee taatee rabbi na fi rabbi natti fidin yaaboo du'aa hin godhaan isin jaa Oromoo xiyyaa kunoota akkanaa kanarra jira. Waan akkanaa kanarra jira hedduu tana wayyaa'ee hamtuurra jira tanumaaf kameeraallee isin kaa'uudhaaf nu mijoonne hedduu takka kunoo isaaf leencollee wal fixu jiranii hedduu wal lolu jiranii gaayaboo namni gaa walitti gaa akka akkasii Oromoo tiyya kunoo waan akkanaarra jira hedduu tana yaa'ee hamtuurra jira kunoo ammallee dawwalee karaa jira. Wallaahi gaamee yoo inni dhufee gartee kaasiin manamaati gartee waan namni naaf tokko kana hongoon hin qabu gartee asiin namni dhallee gartee. Ni gartan jeetiin abdii qabaa. Inshaallah warraa akkanarra jira. Hayyee mee makaan tura. Taateefi waa leencoo taatee leencoon garuu qulfii qaba ture. Nama kana mee addaan baafadha. Ulaa humnaan dha'u jiranii mee. Eenyu eenyu? Eenyuun jee baar kan dubbanne? Bana jirti eenyu? Maal asii gootan? Maal si goota maal boo? Mana keenyaan jiru ree. Mana keenyaan jira. Eh Manni kee asii? eh asiree. Asii. Eh asiree maaltu asi fide? Maal ati dhuftee jirti? As jiru ree duuba leencoo biraan jira kaan leencoo bira jiru beektooti. Hin beektu. Hin Ayyee nu yaasan manta. Eessan eessatti nu siyaasa? Nu yaasin sin jeera manta Maal jira raayis deemu laa. irraa gataa maal fi siyaa lafaa miti gataa. Deema jee. Hin deemu taa gata. Kottu deem. Hin deemu jee. Haadhu baaltoo dafi haadhu baaltoo. Kaadhu kaadhu kaadhu. Dafi. Hin deemu an. Dafi kaayyadhu Hin si jee. deemu jee bara. Arratti raayis si jee Kaadhu deemu laa. narraa achi qabi baatoo narraa achi qabi. Narraa achi qabi. Ee narraa achi qabi. Narraa achi qabi. Baaltoo kaattee deemtu amma. Narraa achi qabi. Deemu waan naanni dirqamaan isa faa beekadhu nu dhageessa. Yaaboo deemu narraa achi deemu kalaas gattaa. Gattaa narraa. Gattaa. Eh. Maamiin gattaa. Bari baaltoo haadhu nu kaasin sin jee. Maal isin Leencoon godhan? qabani jira leencoo gaafadhu deeme. Maamiin gaafadha. Leencoon. Maaliif hin gaafadha sin gaafadha. Duuba akkamitti hin deema reen? Akkamitti Maaliif deema? barbaade? Sin fedhu si jibbeetiin jirani. Si jibbeetiin jira. Eh. Wallaahi akkatti mataa kana Si sirraa dabala. jibbeetiin jiraa jee kalaas. Hayi haadhu sin jee ni deemna. Hin deemu an. Maal si godhan? Hin deemu. Maal wanni si fides? Hin deemu maal Wanni dhuftee maal nagee? Mana keenyaan dhufee. Mana keenyaan dhufe gaa. Mana keenyaan Eh dhufe. obboleessa kiyya biraan jira. Obboleessa kiyya biraan jira. Obboleessaa fi jinni sii ta'a so'aatan Obboleessa kiyya biraan jira. Kaan keetu narra jiru firaan keetu jira. Firraa irratti jira. Eh. Ayya firraa hinaa waraqaa Karaa kaas kan. deemu. Waraqaa moo waraqaa moo guulee jedhu keessa galchisa. Golee jala dhufee si Eh. jira. Ogguu Amma dubbii tirfii tana naaseen nu kaasee si Hin jira. qabdu gaa kanas na kaa'u narraa jira. Lafa ol ka'ii si jira. Eessatti lafa harkaan deemu? Ol ka'ii lafa. Hin kaa'u. Ol ka'ii gaa. Ka'ii si jira ol ka'ii. Yaa Rabbi kiyya du'e Oromoo tiyya du'ee jira Oromoo tiyya na harkaa. Maal eessatti na qabaa shaakii na yaaboo miira naa yookiin Oo taa'e. Maaltu naaf si du'e? Maaltu naaf si du'e? Maaltu naaf si du'e? Jaartitii. Maal si godhe? Jaartii akkana galfattaa tu jaartii seeraan galfattaa. Seeraan galfattaa. Si baal torbee meeqaan barbaadu jira? Dhagee boo isiin tun. Isaatiin miti narraa Dhagee dhagee. Mana namaa jirti isiin tun. Ayee. Kabajaadhaan dhuftee miti. Kabajumaan nama. Itti dawwalee jawwaala mee lakkaaftu bar. Si jala Si kaaf- obboleessiitis. Isiif obboleessi jala obboleessa irra dawwaltee amma laal obboleessaafillee kabajaa dhabdeeti nama mana kana jiruuf kabajaa dhabuu taati. Kanaafuu waan siin jee obboleessuma irra dawwalee gisee obboleessi dhufe afadhu. Ani sumarraa hin isin barbaadu malee nama biraan barbaadu. Isin Nama biraa barbaadaa isin barbaadaa kan isiin tun alan jirtu mana namaa jirti. Laasii Si jibbeetiin jira. Usatillee. Hayyee, Uska. hayyee, Si jibbuun akkanatti namni akka nama jibbuun ta'u. hayyee, Si galtee. Namni akkatti nama galfatu. Akkamitti isin gara finfeetti deemti numaa isitti tole. Akkamtan isin Ni finfeetti gaafan. deemti. Lakki namni haa dhufu kalee isin deemtu qabdu ati deem. Maafin deem. Deemati. Deemati gabbee. Deem. Garuu isin sun ta'u akkanatti. Khalaas, deem. Lubbuu isii yoo nan isin balleessin Ni balleessita deem. Hanqa abbaan manaa dhufu oggoo abbaan manaa dhufe boodaan rakkina keessan kana ilaallee hubanneeti akkasitti siif galchina. Eega eega deem jette dhiisee deemi silaa ammoo ishee irraan tana dhiiseen deemu. Lakki dhiisi. Akkana asii ta'u. Amma tana ta'e aangoo dhiisi deema jee. Hayyee, koo gattaa shaamii keenya baguma Rabbi keessa jiraachise. Maali maali maal taatan? Maal taane aboo. Gurbaa kana bara adda baanee jirraa bara ati dhageenya takka adda baane. Maal akkamitti adda buuna kana taate? Adda baanee jirra turte adda baanee jirra. Akkamitti? Adda baanee naazabee mana keessa naazabee yeroo dheertuudha ati kun qabdu. Bar namni namatti mateetuma suuta. Dadhabnee bar dadhabnee jirra bar dadhabne dadhabne waa takka. Akkana yaa'ii wal godhuun faayidaan qabdu bara. Yaa ilaa. Leencoon eessa jira? Leencoo irratti hin dawwala. Leencoon eessa jira? Leencoo irra dawwala jira haa dhufu mee leencoon. Irra dawwala haa dhufu. Bakka dalagaa jira haa dhufu. Bakka dalagaa jira. Gisee kam dhufa? Akkana nama kana nama godhu nu gartee mee takka. Lakki haa jechuun akka Jaarsa mee jaarsa mee akkana ni gootaa? La mana nama dhufee akka osoo isiin mana obboleessaa osoo hin jirtu dhufee mana nama situmuun kun hin taatu. Leencottiin himaa san boodaan badii ati qabdu san boodaan akkasitti. Bari hin galu ani hin galu jennee adda baanee bannaaf inni maraatee jira malee gurbaan ni maraatee namaa hidhaa tura bee bari inni. Samaaf leencottiin dawwalaa qofa dhiisee. Leencottiin dawwala. Haa dhufu hundaaf. Laa amma leencoo dawwaluu dura ati akka kee kun mee fakkeenyaaf akka kana nama gartee takka agartee. Lakkiin akka kana jechuun hin agarre. Ati jaartii akka nama bulfata. Lakki namni akka namni akka kanatti jaartii bulfata adda adda hundinuu. Akkamii adda adda. Bifuma adda addaatiin bulcha jaartii. Akkamii adda adda an jee bara. Kunis gaa yoo xabiyaa isaa taate hin beekne san kaakisuma leencoon dawwalee leencoo wajjin dhufnee bara. Yaa boo leencoo wajjin dhuftanii wanni bartan leencoo bar duraan dadhabee kana dadhabee bar dadhabee jira. Ana mana maa sharriidha mana kanaa agarsiise malee isa bar mana kanaa akka harkuun fedhani. Mana kanaa hoo silaa namaan agarsiise gaa maaliin godha gaa boo. Wallaahi bakka akkaan godhu hin beeku. Leencoon bara amma dawwalee duraan dawwalee ture amma dalagaa isaarraa galuu ga'ee jira. Sa'aan gaggara. Sa'aatii 3 moo 2 gara galgala. Amma tana sa'a 2 fi saami galuu ga'ee jira. Irratti dawwalmee raqama isaa laati. Jechuun anuma maal ta'anii beektaa? Shoorarkaan maali eegantii ollaa kun maal ta'e jedhiin shoorarkaa dhagee dhufe ati hulaa tana kophaa jirta namni dalaga jira waan taateef namni dalagaa waan jiruuf. Abbaan fedhe yoo ka dhufu taate dhufti dhayxee hulaa tana banuu hin qabdu. Lubbuu Bar tee hulaa beektaa? banaan keenyani. Hulaa banaan hin banne bar. Hulaa gaduma qabee akkuma tasaa irraanfadhee duraatti ni qollafa ture. Irraanfadhee hulaan kun akkasumatti gizee jee hulaa tumanii eenyu ijoollee eenyu jee kun jee hulaan banaadhaa ol seenaa jee kun gizee ol seenu isaa hoo kalaas. Namaa mana kanarra fidee deeme malee bar inni mana kana waan beeku natti fakkaanne. Laa baree jira mana ni beektaa ati hulaa tana akkasii banaa taa'uun lubbuu tee jechuun amma namni aare namni hinaafe jechuun siif hin hima. Hinaaffaa jechuun dhukkuba dawaa hin qabne jechuudha. Hinaaffaan dhukkuba dawaa hin qabne. Namni hinaafe jechuun waa hedduu keessa seena. Waa hedduu balleessa. Hogguu ati amma fakkeenyaaf an jaarteetii miti yaada kana ka dhiyeessuuf akka taa'u taate inni aaree waan biraa si godhuuf mala. Kophaa teeti mana keessa waan jirtuuf. Waan ta'eef jecha hanqa leencoon sir dhufutti hanga fakkeenyaaf gandi ollaa kun anillee amma deemuuf hin deema. Anuu kan akkuma tasaa dalagaan deemu deemanillee hanga leencoon sir dhufutti gibbii tana keessa gibbii ofirraa cufi ulaa hunda ofirraa cufi isa asiin sirraa oofa caljii ta'a. Hogguu leencoon dhufe boodaan ammoo rakkina keetti himatta. Yaa bu'aa rakkina kan jirte ati ma siitu keessan barin malee inni guutuu fi guutuu keessa beeka dadhabee firaarii sii bar leencoon. Dadhabeeti gaa atummaan taa'ii firraa eega taa'ii nuti garaa gaa si akka ati duutu yoo achi si galchine malee du'ateen barbaannuu jee jira barinni amma. Seetaan bakkuma sanuu geessee moo dubbiin? Dubbiin bakka san geessee egaa dubbiin wayaaf teere dubbiin hin hafne bar. Dubbiin achi geessee jirti. Waan akkasii ni bara maanta.